Deebisee intala takka kadhatanii hanga guyyaa isiin nama bira geettee fuudhanitti nafsee waa torbatti, nafsee horii torban baha, lukkuun deebisee nafsee waa torban baha jedheen dubbadhu. Guyyaa 7 waa qalaman jedheen dubbadhu. Kana deebisee daara baasii intalaa deebisee gargaarii warra kennamu deebisee. Addunyaa bu'aa malee baddu akka ulee takkatti waan ulee hin jedhamne laastika callee itti diranii waan intala fuudhuu bu'aa hin qabne, ka gurbaa ammoo intala heerumtuu bu'aa hin qabne, gurbaa fuudhuu bu'aa hin qabne, ganda kennuu bu'aa hin qabne, ganda itti kennamtuu bu'aa hin qabne, qarshii 2000, 1500 amma sanuu tarkaanfataa jirti jedhani isii tana bitanii bu'aa tokkoon malee, faayidaa takkaan malee. Rookeettii jedhanii qarshii 3000 nuti mangalee qarshii 3000. Isin yoo kaan adaarraa dhoysitanii qarshii 700, 1500 nuti hin kennitan. Hin dhoysitan. Kalee Hamiidan maal dhageenne takkattiin ta qarshii 3000 hin bitamtu. Qarshii 3000 namichi ibiddan naqee gizema takkatti kasalan naqee sama'at ol kennu waan fuudhaa heeruma keessatti ba'aa ta'e mara isiin nurraa dhaabachuu qabdi. Gurbaa fuudhu, warra fuudhu, warri heerumsiisu cinqaa tokkoon malee, sharxii kitaaba Rabbii keessa hin jirreen malee, sharxiin kitaaba Rabbii keessa hin jirre takka walirratti sharraxamuun malee, namni wal jibbisiisuun malee, namni wal hibsiisuun malee. Uumiin sun akkam? Akkanatti kun olaalaa yaada gaarii yaada isin murteeffattan fakkaatu. Akkas insha Allah Rabbi nu haa fedhu. Waan kana mara wanni sheekni keenya ijmaalan itti akeekan wanni kun mara isiiti. Kun fuudhaa heeruma keenya keessan nurraa hafuu qaba. Dhiifamuu qaba. Namni wal cinquu tokkoon maletti Nabi alayhi salaatu wassalaam wanni nabiyyiin Rabbii bootaa fuudhaa kanatti ilaalan. Bootaa fuudhaa kanatti ilaalan nabiyyiin Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. Yoo namni diinaa isaa isin jaalata, namni haala isaa isin jaalata, isinin dhufee intala naa kennaa isiniin jedhe itti heerumsiisa. Yoo kana dalaguu baattan fitnatti argama. Ammallee fasaada dheeraa bakka itti dhaabatu hin qabnetti argama jedhanii nuti tamarratti seenne keessa. Bakka kanatti obboleeyyan keenya qissaa tokko ka'an kitaaba keessatti argee namni wahii intala bareeda qaba. Gadaa dura kitaabuma dubbataa kun kitaabuma muta'allimni wajjin qara'aa jiru ta'alima muta'allima kana keessatti dubbatama. Intala wahii ajmala qaba. Tajaajaba naasu fiiha. Ilmi namaa mucayyoo tana keessatti tajaajila isa kun irraa kadhatu, kun irraa kadhatu, kun irraa kadhatu, kun irraa kadhatu. Namni hedduun itti deema. Ilma namaa kana ka ta'e irraa iyyuu ta'u faayidan in argama jechuu yaadee nama nasaaraa tokko jira. Nama nasaaraa kana ifin waamee abboo mucayyoo tana mee waa sii mari'achuu barbaade. Nama hedduun na kadhata. Aalama xiqqaa fi aalami na kadhatu. Nama kennuuf wallaalee mee mala naa kennu. Itti kolfe nasaaraa. Ati aalima guddaa. Aalamni guutuun si deemee ilmii keetirraa ra'yii keetirraa fayyadamutu. Kaafir akka kiyyaa kanatti amma mana gaafattee tana keessa waan xiqqoo tana keessatti kaafir akka kiyyaa kana ka karoora takka hin qabne, ka waan takka ayaa wahii hin qabne kana keessatti ittiin mari'attaa jedhee. Mee ati wama Rabbi gararra si kaayee qalbirra si jiru, wama qalbirraa qabdu jedhani, waan fedhee haa taatu, wama qalbirraa qabdu jedhe. Waan qalbirraa qabu yoo jedhe, Arabni ka laaltu nama zarii gaarii laaltu. Ajamni ka laaltu nama durummaa qabu laaltu. Nu nasaaraan ka laallu nama bareeduma qabu laaltu. Ati ammootu nu ummanni karaa keetii, ashaabni Nabi Muhammad, ka laaltu nama diinaa qabu laalti. Amma lasii kenne walitti darbu. Arabni nama zarii gaarii dha. Ajamni nama qabeenya guddaa qabu dha. Nasaaran nama bareeduma qaamaa qabu dha. Ambi karaa keetii kun ammoo Muhammadiif ashaabni isaa akka oduun na gayetti nama diinaa gaarii qabu laalti. Achirra sin laala. Naa galtee gaye. Hagasiin intala duraan keessan dhama'ee abbaa kennuuf wallaa laafa madiinaa qabu kenneeraa haa. Sa'iid ibn Musayyib, Abdul Malik ibn Marwaan ilma fitti intala isaa kadhatee, intala Sa'iid ibn Musayyib dhooggatee, darasicha isaa birrii 2 bichaan nikaa hidhee fi daracha isatti buuse. Kanaaf yaa obboleeyyan keenya, mugaalaan widdeessuun fuudhaa heeruma keessatti argamtu, ulamaa'ni akka sheekonni keenya jedhan kun waan bu'aa hin qabne hedduu isiin keessatti argamuu hin qabdu. Yaa Rabbi nurraa dhaaf. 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 Guyyaa addaa an amma isaan waamee irratti hedduu haasawa hin danda'u. Yaada gara isaanii deebisa. Yaa Rabbi biyya tana keessa faana gayaa nu godhi. Diinaa kana nu keessa tursiisi. Ulamaa gaarii akkanaa nu keessa tursiisi. Xalabaa kanallee xalabaa barakaa yaa Rabbi. Yaa Rabbi nuu taasisi. Majlisa kanallee waan sheekh nu kadhatan yaa Rabbi nuu qeebu. Yaa Rabbi nuu qeebu. Yaa Rabbi nuu qeebu. Biyya tanallee waan.